walloodhaaf birmadhaa warraan gorra teessu baattee maqaa sabaa kan barumaan dhiigu sabni Oromoo walloo badii maalii qabaa qe'ee jaraa dhaqee waajiraa gaafate horiif qabeenya ishee foonaadhaa yaafate Gondariif Gojjamiin lafa isheerra jira walloon maaliif dhuma deebisaa yaafira osoo inni ittiin dhaqin qe'ee isaatti dhuftee diinatti roorrisu maaf callisa Oromoon maaliif gamtaan ba'ee kabajan goosisu lafeen ilmaan keenyaa kan ilmaan warqitu maaf barayyuun caba maaliif gamtaan kaatee ofirraan dhorkitu atoo gaafa gandaa anfaarroo urguftee leencafa fakkaatta maaf irra dhiiga kee Oromoota walloo qophaa diinaaf laatta miila si gubatu mataan kee si ciisaa kan walloo ajjeese si maal godhiif dhiisa dhaga'i Oromoo situtti jira malee gandaa waliin oodu jarri Oromoo taanaan ganda keessiin qoodu walloon gaafa cabu jimma yoon sochoone iyya ummata Arsii Harargeen yoon dhoone walirratti ilaallaan akkuma jeedala oolee bula malee borqe'ee kee gala gamtaadhaan ol ka'aa walloo cinaa goraa ulfinaaf gabaja qe'ee keenyatti toraa qalloon ilmaan aayyaa diina gama hundaan osoo isheen dhorkitu Oromummaan maali yoo har'an dhaabbatin cinaa ilmaan warqitu egaa hundumaafu ilaa yaa walloo koo silaa si bira jiraadheen du'a kan kee du'ee madaa kee hirmadhaa maaloo waan dandeessan hundaan walloo koof birmadhaa